الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Barumsi keenya hiika Qur'aana arba سورة الكوثر سورة jedhani. Suuraan tun isiin suuraa Makkaati. سورة الكوثر jedhamti. بسم الله الرحمن الرحيم. Maqaa Rabbi rahmat qabuu ka rahmat namaaf godhuutiin qiraatii teen jalqabna. إنا أعطيناك الكوثر. Rabbiin subhaana kan jedha. إنا أعطيناك siif kennine يا رسول الله. الكوثر كوثر siif kennine. إنا أعطيناك siif kennine أيها الرسول. الكوثر كوثر siif kennine. كوثرين kun maal innaan كوثرين kun نهر في الجنة laga jannat keessatti tahee ka Rabbiin rasuul isaatiif عليه الصلاة والسلام. فصل صلاتي لربك رب كيتف ونحر اسماف قلي. فصل صلاة لربك رب كيتف ونحر قلي جتوس. إن شانئك جبانك هو الأبتر اسمجتا. إن شانئك جبانك كسجب هو الأبتر اسمجتا. شتان اسمه. طيب بارك الله فيكم. رسول عليه الصلاة والسلام قويا وهي رفي أكستي الريبة كهيرة وقت الريبة كهو سورة قرأ بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكوثر تنكره أجر بارك الله فيكم. كره دوبان جده هل تدرون ما الكوثر؟ كوثركم ما جتبتو إذا قافتي. قالوا الله ورسوله أعلم. ربي رسول ربي كاجد. قال هو نهر أعطانيه ربي في الجنة. كان جده كوثرتون لقى ربي كيناف كن جنة كيسد كخير قدو قبو كومتي كي قويا قياما ربو جده. وإن لك سني أكا عدد أرجيتي أك عدد أرجيتي جل رسول عليه الصلاة والسلام. حديث بلو كيسن جنة سيني yoo an jedhu laga argee jedha. Moggaan lamaan lakkana qiyaamul lu'lu'i goojjoo faayattu tahe moggaatti. Mogga lamaan lakkanaatti goojjoo faayat jira jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkasitti akkaataa iddoon bifa iddoon kawtari kan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkasitti wasafee jechuun kawthar jechuun yoo akkana lagaa jannat keessa jiru Rabbiin rasuul isaatiif alayhi salaatu wassalaam. Salaatii kun salaat kamii qalmi kun qalmi kamii kan jedhu ulamaan keessatti haasa'e warri iddoo waan jedhan salaatii salaat maktuubati qalaansii ammoo udhiyaa jedhan. Qaluun udhiyaa صلاة صلاة مكتوبة كواجبات صلاة واجبة رب ما في صلاة ويا عيد أضحى رب ما في تضحية قال هكذا. قول الدعاء ثاني أمسين عموم الرفض التجاري عامي رب ما في صلاة رب ملك اختوان براتي في صلاته يجي. إن شانئك جبانك كسجيب هو إني الأبتر إساتو جتا. Jechuun Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa Abu Jahli waan jedhe, Muhammad abtar Arabii waan jedhe irra duhu, namni kun citaa jedhan. Amma achi namni kun citee jira, zariin isaa gartee hin ballattu, zariin isa cittee gabaabattee jirti jedhan. Gurbaan Rasuula Ibrahim alayhi salaam duhee jennaan Abu Jahliin gartee akkas jedhe, Muhammad ammaa achi citaa, ilmi dhiiraa tokkollee hin qabu, ilmi dhiiraa ijoolleen Rasuula alayhi salaatu wassalaam ijoollummaan dhumattee ijoollummaan du'anii, kanaafuu Ibrahim duhee jennaan Muhammad ammaa achi citaa jennaan Rabbiin subhaana aayaa buuse: inna shaani'aka, jibbaan kee asi jibbu, huwa al-abtar, citaan isa ka zariin isa cittu, is malee sihii miti ka jedhu Rabbiin subhaana irra deebise.